Ofitti amanamummaa kee dabaluuf wantoota kana sadeen gochuun kee dirqama. Inni tokkoffaan, wanta sodaattu gochuu jalqabi. Namooti baay'een akka waan sodaa dhiisanii wanta sodaatan gochuu jalqabanitti yaadu. Garuu dhugaan isaa faallaa kanaati. Wanta gochuuf sodaattu utuma sodaattuu gochuun jalqabdu yoo ta'e, bara kee guutuu wanta sana sodaachaa hafuu keeti. Na amantis na amanuu baattis, namoonni har'a wanta ati sodaattu godhan isaanis akkuma kee yeroo wayii sodaachaa turan. Garuu garaagarummaan isin gidduu jiru isaan utuma sodaatanii gochuu jalqaban. Sodaachaadhuma gaafa gochuu jalqabdu, ammuma wanta sanarra deddeebitee gootu sodaan keessi keessaa badaa deema. Xumura irratti wanta jalqaba si sodaachisaa ture sodaa tokko malee gochuu dandeessa. Gaafa sodaan si keessaa dhabamu immoo ofitti amanamummaati qabdu daran guddata, daran dabalaa jechuudha. Lammaffaan, namooti waa'ee koo maal yaadu jettee hin dhiphatin. Ofitti amanamummaa qabaachuu dhugumatti hin barbaadde yoo ta'e, wanta namooti waa'ee keef yaadan yaaduu dhiisi. Bakka isaanii buutee akkana naan jedhu ta'a, akkas naan jedhu ta'a jettee yaaduu dhiisi. Dhimma kee godhattee waa'ee koo maal yaadaa jiru ta'a jettee bakka isaanii buutee hin yaadin. Namooti waa'ee keef wanta barbaadan yaaduu danda'u. Isa sana isaaniif iyyamiitii dhiisi. Yeroo hundumaa wanta namooti waa'ee keef yaadantu si dhiphisa yoo ta'e, ofitti amanamummaan kee guyyaa gara guyyaatti du'aa deema. Ofitti amanamummaa godhachuudhaaf wanta namooti waa'ee keef yaadaniif hin dhiphatin. Wanta barbaadan haa yaadan jedhiitii isa sana mirga isaanii godhii isaaniif dhiisi. Wanta barbaadan haa yaadan jedhii akka isaan yaadaniif isaaniif iyyamiif. Bakka isaanii buutee tasuma namooti waa'ee koo maal yaadu jettee hin yaadin. Gara sadaffaatti darbinu. Sadaffaan, namoota hundumtuu akka waan sirra caalaniitti hin yaadin. Ati nama of danda'aadha. Addunyaa kanaaf hin barbaachifta. Dandeettiif ga'umsa mataa keetii waan qabduuf Waaqni rabbadda godhee addunyaa kana irratti si uume. Atis bakka keetti barbaachisaadha. Seenaa mataa keetii qabda. Kaayyoo mataa keetiis qabda. Kanaaf eenyuun gadittuu of hin ilaalin. Eenyuun gaditti iyyuu of hin yaadin. Namooti baay'een eessa yoo dhaqan miira gadaantummaatu itti dhaga'ama. Akka waan namootaan gadi ta'anitti of yaadu. Sun immoo ofitti amanamummaa isaanii ajjeesa. Please, amma dandeessetti namootaan gadi gootee of hin yaadin. Atis nama gahaa tokkodha. Dandeettiif ga'umsa mataa keetii qabda. Amalaaf bifa mataa keetii qabda. Addunyaa kanaaf kennaa mataa keetii qabda. Kanaaf akka nama barbaachisaa, nama gahaa tokkoo, gahee mataa isaatii qabu, bakka mataa isaatiitti barbaachisaa ta'etti of yaadi malee yeroo hundumaa namootaan gadi gootee of hin yaadin. Si ta'uun si ta'uu gaafata. Bakka tarra jirtu kana ga'uun utuu sin taanee hin danda'amu. Namooti kaan na amantis na amanuu baattis bakka tamma jirtu kanayyuu ga'uu dadhabaniiru. Kanaaf ati nama salphaa miti. Mataa keetti boonuu qabda. Mataa kee amileessuu qabda. Ofii kee xiqqeessitee yeroo hundumaa namoota biroo leellisuu hin qabdu. Kanaaf obbole, ofitti amanamummaa kee guddisuu ni barbaadda yoo ta'e, miira gadaantummaa ofiif hin qabaatin. Gatii kee xiqqeessitee namoota hin leellisin. Akka waan namoota hundumtuu sirra caalanitti hin yaadin. Ani obboleessa keessan Abdiidha. Bakka jirtan maratti fayyaa guutuu naaf qabaadhaa.